Garuu bakkee xiqqoo miira keessa galtanii wanni jaanni nama dhiiftu uffata aadaa uffattanii Amaariffa caffaruu sani kaameraa waraabuu malee. Sodaadhaan himi jarallee hin jira gaafa Dubaay rakkoon isaa beektaa beer beeresabee dhufa. Silxee, Guraagee, Amaara, Tigree hunduu dhufa beektaa sargii wal waama namni. Amma hawwiinu bakka biiroo waliin hojjetanii gara Amaara 20 waamte nama na. Okay. Ima rakkattanidha. Tigree. Wallahi Silxee jira, Amaarantu jira. Biiroo hawwiin dalagdu tokko sabaaf sablammiin hin jirre hin jiru beektaa. Bareeda, bareeda, garuu bareeda, bareeda, waan baay'ee bareeda, nama boonsuu, namatti tolu. Ante ta'uu qaballee osoo kaleessa sallaallee bakka akka Arsiitti maashaallaa jennu har'a itti qaanfaatillee itti dabalan uffata aadaa. Bakka Oromoon bakka deebi'aarti beektaa. Anaafatti illee haalammeeffannu kaanee kootu Arsii takka takka dabalannee fardaan haa fuunu. Ani amma Arsii fuudhu malee rabbi nan ajjeesini. Amansiisi. Akka Amansiisi. akka Anillee kan kee sodaadhu ni alfaraam kondaanta. Ani Arsii takka fuudhu malee hin du'u. Nuti ima fuunaa, haati obsinaaniif haati seenallee hin eeyyaman jedhi. Shamarran ta'e tana Oromummaan laaffise malee hin hinaafti. Bari yoo ati achi gara galtee raftellee wanta biraa jira jedhu fakkaata, akkamuma taana kana rakkanne. Baraantee jaartii lammaffaa yoo fuudhan jedhaan halkan walakkaa dawwaltee maal godhaa jirta jettee akka waan ati bashannanaaf jaartii isaan bira dhattu. Kaati akkamitti wal qixxeessee akka rabbiin kiyya natti hin dallannetti haqa jaraa ofirraa eega jettee yaaddu gaafa taarsii tana bira bulti jechuu, amma osoo fuune akkamitti jara tana lamaan wal qixxeessa jettee yaaddu, waan ati jaartii sadaffaa fuudhuuf itti yaadaa jirtu seetee siin loltu. Wallahi yoo ati waa yaadaa jiraatte tam yaadaara waan eenyu yaadaara itti jarri mataan qabdu. Habibi, ani wanti na boonsu yoo jiraate rabbiin waa beekaaf si hayyame beektaa. Kan inni si hayyame ante min as chaggare. Lammaffaa ammoo wallaahi namni gaafa jaartii fuudhurraa nama sammuun hiyyoomaa yoo taate malee namni jaartii fuudhee hiyyoome jedhu hin jiru. Riskiin ofiis si suqxi. Yaa. Kanaaf itti cabsuudha. Haala mafraatu bakka difratiidha. Namni illee maal nun jedha amma bara Arsii taanee Arsii irraa dhalannee shamarran Arsii babbareedduun tun beeka osoo jirtu osoo hin fuudhin yoo duune nuufillee gaariin ta'u beektaa. Haraama, rabbi irraa nu gaafate. Rabbi irraa sin Alhamdulillah waan gaafata. namatti tolu ammoo warri Kijibduuwwan. Abbaa Booraa warri Jimmaa kun ciqiccee qabu osoo amma Arsii taatee Arsii irra fuutee xiqqoo girrigirrii gooti malee dursinee kifilii biraatii mazaggabamnee gara keenya kana deebi'uun bareeda beektaa. Yaa. Hambi nagaa qabdi hambi nagaa qabdi hamba faana qabbanaati. Nagaa, nagaa, nagaa. Yoo fuuna bakka. Laamee Shamarran lafti qophaa'e. Shari'aa Rabbii shari'aa Rasuul jettee guyyaa takka yoo aarte malee guyyaa lammaffaa qophaan qabdu. Haa qophaa'e. Iddootii keenya. Maa soddaa Nagee akkuma maal barreessitee turte iyyuu nagarreen. Ante hayaatee tana beektaa bannaata. Ante meetii bareedduu takka anuu argeen beeku Dubaay dheengadda sargee dhufte mee galchiin hayaatee Oro. Qalbiin rasuu eree naasa. Hai, haafoftuuwwan. Ergadhu hayaat. Ta jala jirtu argine, ta fagoo argite. Qulqullaawwan. Akmal. Akmal Nasir. Asli Soddaa Asli. Shabaqaa koo dadhabaadha waan dubbate naan shabaqaan dadhabaa ta'e. Aye. Seera silaasuma irratti dubbachuun barbaade miseenjerii si barreesseen ture. Hayaatee galchiin Asli. Fiqiritu qabee asii galche. Kaleessa argee biraa galee naasa. Ergee. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Neetworkiin kee dalagu bakka inboxii kennaadha hayyee. Asili Naasari Asili jirtanii lamaan keessanuu. Nagaa, nagaa, fayyaa. Hayaatii maal jettaa naaf Nasrii nama takka takka dabalannee fardaan fuudhuu barbaanna. Fuudha, Arsii naa fuutu lama afuruu isinitti xiqqaattisti. Fuudhaa jettee antee mucattiin goobazidha. Naasir falaalka goota akka. Isaa hedduu nu horsiisee deemuu qaba duniyaa kanarraa, inshaallah Rabbi kan deemsisini. Wallaahi laazim jechuudha, Naasir dhugaa Rabbi nama gaariidha. Asli wayii sitti maa dhageeffadhu. Badaa kam argite? Kalee sargii na yaamee deemee jechuudha. Nama hedduu keessaa laalee na beekee naganaan jee jechuun bakka sanuu miizee ta'ee biizi san keessaa dhufuu kiyyaan naganaan jiru isaatti takka dhisne jee kabajaa guddaa naaf kenne. Suuraa yaadannoo wajji kaateere. Ee ka'ee. Sitti agarsiisu? Qoy qoy, sitti agarsiisa. Tantee wajjin illee ka'ee bar, immuu wajjinis ka'ee bar. Imma. Irraa maal godhaa? Wayii sikkessi. Masaanuu waliin kaatullee khayrii hin qabdu. Bakka itti galtu laalladhu, afaan dhedheerattee akka nama jiru. Inda. Naasir, bakka itti galtu laalladhu har'a. Akmal, maal jette? Doktor. Oh. Laalmee sana. Immuun xiyyallee sargii dhufte. Yaa. Haadha gada fakkaatti ka. Anatti mul'atu taminni mee? Bonoota. Mee? Niitoorkii qaqabaara maa isaaniiti. Networkiin kan asriiti. Maal faa waliin haa ta'u tarree waa'ee kiyya. Asli bari ijoollee safara takkaati bari, ijoollee ganda takkaati. Ati isiin moo? Omaa. Jira, Dr. Asli, yaa ati. Ati isiin moo? Kan hin bareedu sana bareeda kana fidaa. Nasrii nama. Niitoorkii yemmuu namaa akka tokko. Kennoo laal. Wow, amazing. Mee uummata kana Balaan hunda qojiyyee keessaa naata. Amazing jettanii Baay'ee bareeda. Wait, wait, ennaan. Dhugaa baay'ee bareedda yaatu. Maasha Allah. Baay'ee bareeda. Qacoo ite. Kophatti maa waliin Bareeddu kan irraa batta san caala bareeddu na ta'ee warra inni. Mee baas, mee ati baas, an baay'een qabu. Ijoolleen lamaan gamaa gamana maa ija babaa. Niitoorkiin koo maal ni qaqqabu jira. Laa, neetworkiin qaban jiru kaasleetu qabeeraayyuu neetworkii ana bira garuu. Mee ati fidi ka hayaat. Amma eessa deemaa jirtarre? Laal, lama waan fakkaatu bakkee jirru, brother. Bashannana? Guyyaa lammaffaatiif maadhi. Mee chiikota si ilaalchisuun laallattaa keessaa. Ee, Wallahi. Wallahi. Ilaalchisaa qoy. Ati jaarsa yoo laallattee laaka koo edime malee hin fuune. Carraa mokkoradha. Carraa lammaffaa bira geetteerta, amma anatu xiqqoo ganaadha malee. Aboo, Dubaayii kana chiikota babbareedaa jira jedhan, wallahi yoom qabannaa. Wallahi billahi, maanyaa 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 ብቻ ግን amma እያንዳንድ jaraa waamee si dubbisiisa. Doktor Asli beektan jedheeni. Namni si wallaale hin jiru በእርግጠኝነት takkitti si Dubaayii kana. Kottaa isin martu. No. Loon abbaa keetii seeta Asli Nasri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunis dhufte. Doktora beektaniini? Gaana. Ni masu dhagaa sana turtii. Doktora jaalalaa. Nagaa jirtu. Wal biraan taanuudhaan. Asli, Asli. Wai. Akkami? Egaa. Arsicha Fayyaa. kenna. Doktora keenya goota kenna wallaahi. Shufi shufi habibi. Warra soddaatiin. Kottu mee Dubaay, Dubaay kottu. Yagandummaa laal. Kana laal. Doktor Asli ennaan silaaluuf laal akka xiqqinoo irra wal fixan kaameraa irratti bari rabbuma jaalalatan isinii kenna doktor. Waggaa 20 nuu jettee Chaayinaatti barattee mire. Baay'ee asirra doktora waliin haasofnee kan akkas ta'a. Hunduu na beeka suuraa ka'aa jiru. Booda qajeeltee kaasaa qoy dham. Indee namni si wallaalee hin jiru wallaahi tabirootu karaa jirti qoy itti fida. Soddaadha isheen. Soddaa keessan. Arsitti lafa dabalatuu qabda samtahaan. Wallah. Arsitti takka dabaladhu. Anjara biran turre reefu kinoo gisee akkasii haasawwan kinno achi gadi ture amma laal yaaduma jaraati kun. Kottu itti miseddi. Kan argillee hafidu. La Arsii Arsii la Harargee. Arsii. Arsii bicha Asli Arsii bicha. Arsii dabaladhu wallahi laazim gabbara nutu si danda'a. La An mee keessa hin jiru haadha seenaatiin wal loluun barbaadu. Birrii walitti naa guurtanii birrii gabbara. Kotta kotta kotta. Kotta tillee. Jimmaan irratti waan dhuftu beekila. Kinoo harargillee sii fide atillee dubbis maafuuza. Salaamu alaikum Asli. Waalaikum salaam. Akkam nagaa doktor? Fayya fayya nagaa. Nagaa fayyaadha. Wal argina Nagaa jira. Nagaa wal agarre. Kottu kottu. Nagaa wal agarre walumaa Kinoo gamma. laal wallaggittii tanallee qal'oo mudhii sossaa. Akkana sii Waalaikum akkana sii salaam. gara xiqqoo. Gara dubbisatillee. Salaamu alaikum Dr. Asli. Waalaikum salaam. Ee bare doktora keenya irra carraa kan argannee sin faana dhufu. Itti fayyadama itti fayyadama.